Lewe boda ture hoggansi adda addaa hoggansi Oromoo waan an jedhu kanatti nama hin jiru sobani isinitti himuu qabu isin sodaatan leeylaa jiru ani garuu dhugaa isinitti himee huccuu narraa baasu isinii wayya naa wayya naa ana akka malaalutti Oromoof ka ta'u Oromiyaaf ka ta'u ollaa keenyaaf kan ta'u empire motortortu isin jettan san qooyi bilee suphilee kabne mirga keenya keessatti kabachiifne ka ormallee kabajuutu nu ta'a. Rakkoo amma jiru harka dhaynaa dhiisa rakkoo amma jiru isinitti manamu. Warriili rakkoo guddaa keessa inni jirra bara argaan jirtan malee. Ela arra empire ka matarra taa'u Oromo. Nu ajjeesa maqaa keenan immoo orma ajjeesa. Nu miidha laalaa qabna. Orma miidha diina nutti horaa jira. You understand? Dilemmaan amma Oromoon keessa jiru takkaa waan akkanaa keessa seenee hin beeku. So let's be very careful. Reflect yaa goonu laalaa qabna. Wareegama kafalaa jirra. Wareegama kafallee jirra. Wareegama garuu ka gabalu biyya ijaaruudhaaf. Saba keenya du'a keessaa baasuudhaaf. Saba keenya hiyyummaa keessaa baasuudhaaf. Lolaan ittiin deemnaa biyya san keessatti impaayera tana diignu malee yoo ka jennu taate nutu inni diigamna dhugaan isinitti hima. Tokko haala qabatamaa kana lammaffaa humna ciccimaatu jira. Ka biyya san diiguus barbaadu ka biyya sun akka hin diigamnes barbaadu. Oromoof Amaaraa Tigree isin jechaa hin jiru humnoonni alaa. Humna san tursiisuu ka barbaadu jira biyya san at any cost. Biyya san diiguu ka barbaadu jira at any cost. Nu amma dirree gubbaatti taa'ee isinitti hima. Ani Oromoo qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammoota biyya saniitiif kan hin jiru. Dirree gubbaa haa ta'u haa dhiifnu because nobody is going to win. Bara deeggartaa waan ta'e agartanii jirtanii. Duraa biyyiin ciccimsanitti Maqalee akka weeraru godhan. Harka dhayanii fi achiin ture. Faranjoota rabbii ja'aati. Jarri kun walloluu deema warri Finfinnee Maqalee kuni dura seera jennaan haa itti ciru nuun jechaa ture. Itti cire. Hoggaa inni bakka isaan kaase jarammoo gargaaranii fidan ol. Isatti immoo ciran. Hoggaa jarri Finfinnee jala ga'u dachaa ajaa'iin. Do you understand the game? Kana rakkoon jira. Ummata keenya yoo kaayaan nu taate tokkoffaa lolli dhaabbachuu qaba. Ani waraanii hiikkachuu qaban jedhu. Ani humni Tigraayis jiru, ka Oromiyaas jiru, ka Beenishaangol Gumuuzis jiru, humna Finfinnee jiru wajjin dirdirii keessaa seenudha. Dhagaa dhiisa harka dhiisa. Humni ani hiikkatu yoo jeen hiikkatu hin jiru warra. Maaliif dhaloota mataa fiitiin malee namaan hin masa qabne ijaarree jirra. Ijoolleen bosona jirtu bar ijoollee teenya ijoollee nu qarre nama biraati miti. Namni harka kennu namni qawwee hiikkatu hin jiru. Maaliif hanga wanti dhiibee bosona isa galche sun bakka hin kaanetti hanga rakkoon dhiibbaan roorroon bosona isa galche sun bakka hin kaanetti humni harka kennu jiru humni hin jiru. Kuni kana namuu beekuu qaba jechuudha. Nu ka jechaa jirru an kanin jechaa jiru humna Tigraayinis humna Oromiyaatinis ka Gumuuzinis ka Gaambeellaatinis kan hin jiru nagayaaf carraa kennu. Mootummaan immoo ka jennu dhiisii karaan kuni sis biyyas saba keenyas qilee malee gara tokko hin geessu dha jechuudha. Wanni jechaa jirru wanni dhaammachaa jirru waan baranne irraa kaane odeeffannoo hedduu qabna. Odeeffannoo qabnu irraa kaane muuxannoo biyyoota biraata irraa kaane wanni nuu ta'u waan ammallee hin muufattan malee isinitti hima. Oromoof wanni irra wayyaa
haga fete sa ulfatu haga fete sa dhimmiftu qoybaniituma jijjiiru ni danda'amti ni danda'amti ni danda'amti wayyaanee kubbisuu hin danda'amu osoo jedhan agarsiisa we can do it yoo wal dhageenye goone yar kaankiinis baankiinis osoo yaamaa caalamu yoo wal dhageenye yoo tokko taane tarsiimu yoo masakamne hin danda'amu kajaansanis agarsiifne jira yoo itti amanne ummata keenyaaf ka fayyadu kana jenne yoo amanne ni baasa kana jala kaa'uun barbaachisa ka duriyee lamaan jette ayluu na gaafate duriyeen gama lama oromoo fixaa jirti saamaa jirti lafarraa buqqisaa jirti mana irratti gubaa jirti duriyee kuneen bakka lolli jiru keessattuu naannoo shawaa lixaa shawaa kaabaa wallagga afran gujii keessatti tokko oboo fakkaatee dhufa duriyee mannaarraa ka'e ijoollee waraanaa qabdee agarsiisaa turte dhufee 200 sirraa fuudhee daldalaa taate dhufee sangaa sirraa fudhate yoo waati qonnaan bulaa taate hiriyaan isaa immoo dandeettii mootummaa fakkaatee dhufa yoo ati daasporaa jiraatte hin sobdan malee isin keessa namni hin dhabamu yoo ati daasporaa jiraatte abbaa kee butanitti doolaaraan gaafachuu eegalanii birrii warra akkasii qabu kuni jiru ummanni keenya keessa jiru kan akka dhoysoo barbaadan hin dhoysuan ummanni wallagga keessaa dhuftan ummanni shawaa lixaa keessaa dhuftanii hin dhoysinaa kan ummatatti himaa oromoon shorarkaa akka ammaa kana keessa hin beeku humni waraanaa gamalachuu wal lola jidduutti namni hin du'a saada san bira dabree garuu jidduutti durriyyeen hattuun bakka hundaa wal geesse kun waraana bilisummaa oromoo maqaa daata kun dannatti mootummaa bakka bu'aata ummata hiraarsaa jiran complete anarchy jira bar naannoo kana keessa jiran kanaafi hoggansi waraana bilisummaas ta'e hoggansi mootummaa naannoo oromiyaa nagaa akka buusan barbaanna hanga nagaatti buutti garuu seera waraanaatiin masakamuu qaban waraana ofii adaba itti godhanii kan sanbira dabrummoo akka amma eegalan kanatti saaxila baasanii tarkaanfii irratti fudhatanii ummata haara galfachiisuu qaban dhagaye kan nama butee mallaqa namarraa guuru ka sangaa tokko lama ta'ee tokko sangaa tokko irraa fudhatu tokko immoo kanaa kenniti irraa qalatu kanaan durriyyeen ga'ee yoonaan jette maqaa biraa naafiti ka irra hamaa itti dhayan okay this is serious ani anbar odeeffannoo qabatamaan asitti hima every day namni mana kiyya finfinnee dhuftan arguun ooltan namni mana kiyya dhufa naannoo kanarraa ragaa qabatamaa wajjin kanaaf ani durriyyee mootummaanis hin jenne waraana bilisummaa oromootinis hin jenne maaliifi humni waraana seerantiin talagamuu qaba jidduu